Fincila uummanni Raashaa weerara Poolaand bara 1612 gaggeessite qolachuu fi Moskoo bilisa baasuuf gaggeessan yaadachuuf waggaa waggaadhaan kan kabajamu guyyaan tokkummaa Raashaa qindeessummaa imbaasii biyyattii Itoophiyaatti argamuun giddugala aadaa afaanii fi ogbarruu Raashaa Finfinneetti argamutti sirnoota garaagaraatiin kabajameera. Bakka dippiloomaatonni biyyattii fi keessummoonni affeeraman garaagaraa argamanitti kan kabajame guyyichi tokkummaa leellisuu, hariiroo uummataa cimsuu, jaalalaa fi michummaa leellisuuf kan oolu ta'uu Itoophiyaatti ambaasaaddarri Raashaa Today we are present here the day of national unity of the Russian people. Guyyaa tokkummaa biyyaalessaa Raashiyaa kabajuu fi kan har'a walitti qabamne jalqaba jaarraa 17ffaa yeroo biyyi keenya rakkoo jabaa keessa darbaa turtetti qabsoo weerara alaa ofirraa qolachuuf uummanni keenya gaggeessaa ture yaadanna. Uummanni Raashiyaa tokkoomuun weeraricha ofirraa qolachuusaa humna waloominni qabuuf agarsiiftuu jabaadha. Ayyaanicha asitti yoo kabanyus hariiroo gaarii uummata jedduu jiru jabeessuuf itti fayyadamna. Artistoota dargaggeeyyii abdatamoo ta'aniifis hojiiwwan isaanii akka dhiyeessaniif carraa agarsiisaa uumuun hirmaattonni sagantichaa akka daawwatan taasisneerra. Cichoomaa fi jaalala biyyoofiif qabaachuun Itoophiyaaf Raashaa wal fakkeessu kan jedhan ambaasaadarichi hidhi haaromsaa guddichi xumuramuun eebbifames agarsiistuu tokkummaa uummata biyyattii ta'us dubbatan. Like once again to use this opportunity to congratulate all the Ethiopian people. Carraa kanatti fayyadamuudhaan irra deebi'ee piroojeektii guddaa kana milkaa'inaan xumuruu isaaniif uummanni Itoophiyaa baga gammaddan jechuun barbaada. Hojii dinqisiisaa fi mallattoo tokkummaa uummata Itoophiyaa isa guddaadha. Daandii misoomaa fi nagaarra imalaa jiraachuu biyyattiifis agarsiistudha. Hidhichi tarkaaffii guddaa Itoophiyaati. Fuuldurattis hojiiwwan kana caalan biyyattiitti akka hojjetaman hawwii kooti. Faayidaan wal ta'uu fi tokkummaan qabu kan itti leellifamu guyyichi Itoophiyaatti waggaa waggaan kabajamu agarsiistuu hariiroo jabaa biyyoonni lameen qabaniiti kan jedhan immoo keessummoota saganticha irratti argamanidha. Even I have Russian passport but I feel myself like my half is Ethiopian. Lammummaan koo Raashaa ta'us walakkaan koo lammii Itoophiyaa akka ta'ettan of yaada. Uummata Itoophiyaa baay'een jaalladha. Hiriyoota hedduus asitti horadheera. Biyya uummata eebbifamaa qabudha. Waldeeggaruuf hiriyummaaf bakka uummatichi qabus hedduun jaalladha. Saboota hedduu of keessatti qabachuudhaan immoo Raashaa waliin wal fakkeenya guddaa qabdi. Guyyicha yeroo kabajnus tokkummaan saboota gidduutti murteessaa ta'uu wal yaadachiisuu qabnaan jedha. I think Ethiopia is the closest country. Itoophiyaan michuu jabduu Raashiyaan Afrikaa keessa qabduudha jedheen yaada. Itoophiyaafis Raashiyaan biyyoota Awurooppaa kaan caalaa michuu gaarii Itoophiyaati. Aadaa wal fakkaatu hedduu qabna. Guyyaa kana bifa kanaan kabajuun keenyas jabina hariiroo biyyoota lameeniif agarsiistuu tokkodha. Guyyicha yoo kabajnu faayidaa waloomni guddinaa fi jabina biyya tokkoof qabu wal yaadachiisuun muuxannoo gaggaarii Raashaan gama kanaan qabdu qooddachuu qabnaas lammiileen Itoophiyaa saganticha irratti hirmaatan dhaamaniiru. Raashaa irratti kan arge tokkummaa cimaa isaaniif warratti waan ta'etti chaalenjii yoo dhufe waan tokko hingaa kan jedhamu hin jiru. biyya isaaniif akka haadha jaalachuuf ራሻ ከኢትዮጵያ ጋር ለረጅም ጊዜ ግንኙነት ነው ያላቸው Raashiyaa fi Itoophiyaan hariiroo yeroo dheeraa qabu. Waggaa 34 dura achittan barnoota fayyaa koo qoradhe. Kanan isaan irraa baradhe jaalala biyyaa fi naamusa isaan qabanidha. Jaalalli isaanii hojiif qaban addadha. Itoophiyaa baay'ee jaallatu.